Ashamar kafoonee kabajamtoota jaalatamtoota YouTube channel ko jalatti kan argamtan bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. YouTube channel kootiif aaraa warri taatan subscribe, like, comment, share na gochuudhaan na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaa. Warreen immoo YouTube channel kootiif maatii taatanii jirtan eebbifamaa baay'ee sin jaaladha. Har'a nyaata hojjechuudhaan hin dhufe jechuudha. Nyaanni nan hojjedhusi biriyaaniin hojjedha jechuudha. Muuxannoo qabnu walaa barsiisnu koottaa biriyaanii akkatti hojjetamu ilaalaa. Ruuza kunooti. Andaanqoo yookiin immoo lukkuun illee kunooti jechuudha. Keessbara zinjibila, shunkurtii adii, shunkurtii diimaa, timaatimii, qimamoota isaan kana qimamii wanta argee jechuudha. Isaan kana gosa meeqarraa walitti daakee jechuudha. Kun immoo qurunfudii, kunis akkasuma qimamiidha jechuudha. Kun immoo isa jedhamu ruuzii egaa walumaan hojjannu walumaan ilaallu. Amma viidiyoo koo hanga dhumaatti naaf ilaala, waan baay'ee walirraa baranna jechuudha. Egaa shunkurtii bilcheeffanna jechuudha. Akkasumallee yeroo biriyaaniin hojjetamu dhadhaan itti namma jechuudha. Dhadhaa suma akka biyya keenyaa jechuudha. Nan fayyadamanii xiqqoo yeroo shunkurtiin naa bilchaatu dhadhaatti naqachuudha. Egaa boloota koo yeroon ruuzii hojjedhani isa kanan fayyadama jechuudha. Dhadhaadha. Kunoo isaa aramni hojjetan kana isa kana itti fayyadama jechuudha. Yeroon itti fayyadamu isin agarsiisa. Kun akkaataa kanaan murteessaan jira shunkurtii jechuudha. Waan tokkoon dubbachuu barbaada. Amma andaanqootti naquutan jira jechuudha. Lukkuu yeroo tokko ani akkaataan itti hojjedhu bilcheesseetan qobaasa bishaan isaa keessaa naqee lukkuu shunkurtiitti naqachuudha. Garuu jechuudha akkasitti yoo faana bilchaate baay'ee isaa mi'aa jechuudha. Wal fudhata sirriitti miicceera jechuudha. Kanaaf akkasitti yoo bilchaate faana mi'aa jechuudha. Warri yeroo duraa qobaatti bilcheeffadha jechuudha. Haala kanaan hojjedha jechuudha. Andaanqootti naqee jira jechuudha. Boruun cammirraalla. Haala kanaan egaa shunkurtii fi kana bilcheeffadhee kan immoo walitti deebina.